Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hordoftoota daawwattoota keenya kan fagoo fiidhoo jirtan arraga daawwannaa Dr. Mararaan hoggantoota amantii islaamaa kan garte waliin arraan tanaa walgahii godhuudhaan akkasumatti daawwannaa masjida Toofiq Islamic Center wirtuu kan ummata hawaasa Oromootiin ijaarame dhufanii daawwatanii dinqisiifatanii hawaasa muslimaa hoggantootaas dubbisanii gaafii fi deebisaallee taasisanii waan marii bal'aa guddaa taasisanii gara Siyaatil imalaa jiran yoo rabbi fedhe guyyaa boruu Siyaatilitti waan dhufaniif meegaa boru Siyaatil dhufanii walgahiin isaanii guyyaa sanbata xiqqaati moo sanbata guddaati? Meegaa warra Siyaatiliin akkamitti simattan waan jedhu gaa isinuu ni beektanii? Mee Dr. Mararaan Pirofesar keenya dhaamsa isaan isiniif qaban isaan raaca qasnuwa. Siyaatiliin boruun dhufaa kamisa jechuudha gaafa saatardeeyii sanbata xiqqaa immoo walgahii guddaa qabna achitti. Achitti egaa wal agarra. Sabni keenya iddoo baay'eetti baranaa fuulisaa ba'eessaa marii bal'aa marii ba'eessa gochaa jirra. Siyaatilittis waanuma akkasiin abdachaa jira. Gaafa gaa sanbata xiqqaa wal agarra jedha sabni keenya ba'ee marii bal'aa akka deemsu waamicha godhaaf. Gaarii gaa hordoftoota daawwattoota keenya dhaamsa kana gaa warra Siyaatiliif daddabarsaa dhadhaama booruu yoo rabbi fedhe Siyaatil ni seenanii guyyaa sanbata xiqqaa immoo waltajjii guddaadha isin waliin gaggeessuuf deemanii. Kanaafuu gaa kanuma gaa horaa bulaa isin hin jannaa imalli keessan imala nagayaa ta'u. Nagayaan rabbiin gaa masjidii Toofiqitti nagayaan walitti nu deebisuu ni jenna. Galatooma warri dhaamsa warra hoggantoota irraatiin wal agartaniin waan jettan qabdanii? Simannaa ba'eessa nasimattanii waan isin haa tolu gara fuulduraattis waan akkasii kun jabaatee taabufu waan saba keenyaa gara fuulduraa jabeessinee marii akkasii gaggeessuun nurra jira. Tokkummaa saba keenyaa eeguun nurra jira. Ulfaadhaan jedha. Galatooma isin illee akka dhugumatti nama tokkotti uummanni Oromoo musliimaatis uummata kiyya jettanii amantiidhaan osoo addaan hin qoodiin walqixxummaadhaan uummanni kiyya kan Oromoo musliimaatis uummata biyya kiyyaati lafee kiyya nama kiyya saba kiyya lammii kiyya jettanii uummata kana osoon argine hin deemu jettanii dhugumatti kun seenaa guddaadha. Yeroo duraatiif yeroo jalqabaatiif nama gartee hoggansa Oromoo keessatti akka nama tokkotti yeroo hedduu nama faranjiin nu dhufa. Biyya kana keessatti warra hoggana nama biyya kanaa seenataraa nu dhufa, gavarnaraa nu dhufa, meeraa dhufa, akkasuma koongiresmaanii dhufa. Kan Oromoo immoo kan gartee siyaasaa hoggamu Juwaar Mohaammed maleegaa namni yeroo duraati jalqabaati masjida keenya daawwannaadhaaf dhufe uummataan qabaa. Uummanni Oromoo namni musliimaa uummata biyya san keessatti illee gahee qabu abbaa biyyaati abbaa lafaati uummata irraa dhaladhee uummata gartee anallee na dhalche jettee uummata kee bakki inni jirutti qabeenya isaatis dhuftee daawwattee eenyummaa isaatiifis kabajaa guddaatti gootee kana dhufuun ulfinaa fi guddina guddaa kabajaa kana jenneen dhaggeeffama. Kanaafuu fuuldurri kee akka ifna na ta'u akka tokkummaadhaan duratti illee jamtee yoo boru hiree hoggansu isaatti illee argatte uummata kana walqixxummaadhaan musliimii osoo gartee akka lammii lammadatti osoo ilaalle akka abbaa biyyatti akka abbaa lafatti ilaale. Biyya san keessatti walqixxummaadhaan mataa ol qabatee abbaa biyyaa tahee kan biyya waliin jiraachistan ta'uu abdii guddaadha. Nutti hortee jabaa ulfaadhu sin jenna gaa. Ulfaadhaa jedhanii. Galatooma gaa. Asiini akkinaan as jira. Abbaa Baqilaa. Mee maal jettaa ta'u? Bareedaadha. Itti gammannee irraa ol ga'ee bareedaa ture. Sure. Sa'aatii dheeraa of dhannee ture nama gammannaa. Yaa. Alatoonneedha baay'ee waan nama gammachiisudha. Sheekonni keenya hunda ba'anii. Sirri. Mariin godhatan baay'ee Ulfaadha. Galatooma gaa daawwattoota keenya gaa akkasi gaa har'a Dr. Mararaan masjid Toofiq dhufanii daawwatanii hoggantoota amantii islaamaa waliin marii guddaa taasisanii amma gara yoo rabbi fedhe boru Siyaatil deemaa jiranii warri Siyaatil gaa bifa bareedaadhaan simadha. Dhugumatti seenaa guddaa hojjetan har'aan tana badhaasa quraanaati illee nurraa fudhatanii nin dubbise jechuudhaan akkasi nu biraa deemanii turtii gaarii gaa nageenyaa jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.